Doğru.
jilbaan daa'imaa kottu siin hin jenne moo miila kabeelaa kanaan daa'imutu narraan bareedottee sodaa tol hoteela keef mana jireenyaa kee keessa boombiin 10 awwaalamusaa xalayaan si ga'e hoteelli keef manni jireenyaa kee barbadaa'uuf yeroo xiqqootu hafe jechuudha. Maaliidha wanti itti gochaa jirtu? Salphoo soqolatti soqolaa gargaaru. Jibba barbaadde miti? Jibbi maal akka ta'e sitti agarsiisa. Atis waan goote yaadadhu. Abbaan koo karaarraa fuudhee si dubbisnaan ati garuu abbaa koo gowwoomsitee qabeenyaa isaa hedduu maqaa keetti jijjiirra. Qabeenyi ati haadhatiin oftuutti kun kan abbaa kooti. Abbaan kee kan isaan qabeenyaa isaanii naa laatanii waan umurii koo guutu humna kootiin isaan tajaajileef. Maarree maal akka qotiyyoo camadee siin qotachaa ture miti? Ammoo fumaalaagaa keen bani. Walii gallee wal fuunee wajjin jiraanna taanaan tol. Kanati hammarraatti na fuudhinaan jechaa turte haadha warraa koo taatee qabeenyaa koo qexxeetti rachuuf malee na jaallatteef miti. Sin jaalladha. Baay'ee si jaalladha. Yoon qixxeetti radhes qabeenya abbaa kooti. Yoo kun hin ta'u jette immoo waan tokko irratti wal galu. Qabeenya kee hunda maqaa kootti jijjiiruu qabda. Kun taanaan hunduu sirrachuu danda'a. Siifis hin ta'u. Anaafis hin ta'u. Barbadaa'ee bada malee tokkollee maqaa keetti jijjiiru. Kun hin ta'u taanaan qabeenyi kee hundi barbadaa'ee daaraa ta'a. Daaraa ta'a. Daaricha immoo walitti qabee imimmaan kee bukeessee mana citaa ijaaree ittiin sii maraka. Kai bai, siapa kau yang nampak kau? Andi dah kau ini nyatu. Baik dah. Apa mantap? Baik dah sih jadi. Sida kan lu buat warna kau gelamat. Baik dah. Ini. Hirmi kan si orang nyatu. Lafi apa kau? Hirmi. Ya, jangan gerak. Filannoo si jalqabaa irratti walii galuu dandeenya. Na jaallatu taanaan waliin jiraachuu dandeenya. Ture. Xumurre. Har'a yookaan boru waliin deemnee laayisensii beeku. Hundatu. Ifa manaa baay'ee sitti balleessa. Imaanaati guuttee natti laattiin dhangalaase. Garuu anis jaalladhee miti. Gorsa hiriyoota kootu na dogoggorse. Kanaan booda garuu Obbeen jaalala keenya ijoollummaa karaa dhufte akkasiin daraarte firii godhachuun barbaada. Jiniinat. Jekee.
seexanaaf immoo ifannaa jaalladha. Ana tala caalii micciireen harka sagalfadhe. Ada, Nur. Mana kau isi gadi nabai. Hasabran berbadu, mana kau gadi isi nabai isi. Ada mantati. Ani kosi kaisa sebide, mana kana fakatu kaisa seka unko. Akka ati nama adjust miti. Yokan akka ati dubara abba fede fide mana kaisa gulfsi stu miti. Nabai mana kau ti. Tole namba. Garuu anta kun dhaggeeffadha dada. Ulfina namba to. Namba dada akkas miti jechuun dhaggeeffadha dada. Bayi narra. Kau bayi mana kau ti. Ada mantati. Bayi gadi narra. Tole namba garuu waan dhaggeeffadha dada mantati. Bayi sin jade. Maaree bayinaan jette. Bayi sin jade. Bayinaan jette miti. Nabai. Maaree nambaa kana inni rukutte. Maali yoon ta'e dhala namaati. Bayi gadi. Egaa wanto fandiibanii narraabani. Walii galteen keenya walii galteedha. Tole. Hello. Luftui. Arradimni license chaguna udini jenne. Ati manjurtu fuudhuuf hin qabu. Akkasi. Ture kanas tagarsiisa. Ani badee tala caalee gurambee. Hello. Dafaa kottaa isin barbaada. Ifama waliigaltee waliin qabnu addaan kunnee jira. Akkam ta'e nagaan Anaan garuu kan na dhibu bu'a. Gumaan harmee suuraan akkasumatti dhangala'ee hafa. Maal godhu? Utuu dargaggeessa cimaa tokko qabaattee illee gumaan seetuu jedhee yoo nan ga'u ture. Ilaa bu'a. Solaniin haadha malee hafte. Haagaan haadha warraa isaa dhabe. Anis nama akka lubbuu kootu jaalladhu. Ilaa kana dhangalaasuun iyyuu itti nama gaafachiisa. Miti lubbuu namaa balleessu. Lafa inni lixeen dhiiga isaa saree dhoksiisuu baannaan ani yaagaa miti. Amma somaa miti. Biyyoon itti salphatu malee adda dhibbeen anaaf haadha kooti. Gobbattii fincaansii xanaa sana garuu guyyaa muraasa booda boolli awwaalchisa qottoo doomaadhaan qotamaaf. Nama tokkitti haadha warraa bojjeese callisee ni ilaalu. Hiyyummaatu ganna qabe malee ani yalbattuu miti. Sanyiin koo sanyii gootaati.
Solanii? Solanii maal ta'a? Kubel. Ani Mosrakte, Mimita Bena Vansika. Bobona. Taba kuruphee fi leencaa taphannu. Taba dhumarratti leenci kuruphee morma ishee butee lafa buuse jechuudha. Jalqaba ilkaan keessarraa caccabsee gurbaan kun ilkaan isaarraa caccabee ni bareeda moo hin bareedu seenaan mirkaneeffadha. Ija kee tokko buruqsee ija tokkoon akka ati bareedduuf hin bareedne ilaala. Miila kee lamaan sirraa ciree boqonnaa malee sa'aatii tokko guutuu akka ati fiigduusu. Gurbaan kun atileetii ta'uu ni danda'amu. Hin danda'u isa jedhamu mirkaneeffachuuf jechuudha. Sanaan booda akka sin dhukkubnetti suuta jedhee morma keessa raawwata. Jettee qabate maqaa ishee. Lubbuu koo.
Kanaan booda lubbuun kee kan kee miti. Amma soolanii ittiin bilbila. Waan isiin jedhe ittiin ta'a. Kana dhageechise. Ana sinis sin garaafadha.